Mee har'a waan yeroo hedduu hin dhageenye tokko isinii hima. Nabi Muhammad bifti isaanii akkami? Bareeduma Nabi Muhammad takkaa dhageessanii akka rasuula jiran. من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي وفي رواية أخرى من رآني في المنام فسيراني في اليقظة نمني مناما أن أرقي أقوم أرقي شيطاني نفكاتش دندأ جدا من رآني في المنام فسيراني في اليقظة نمني مناما أن أرقي وياتك ظاهرة تلي أرقى جدا علماء الإسلام ظاهرا أرقى جتشون warra gadaa sahaabaa jiru baana jechuudha jedha ulamaan gariin. Namni biyya biroo taa'ee manaamaan na arge osoo ani hin dura asin ani osoo ani hin du'in dura yoo ka rabbi lubbuu isaa dheeressee anallee dheeresse zaahiratti madiinaa dhufee na argattillee fassaranii gariin ulamaa ammoo man ra'aanii fil manaam namni manaamaan na arge fasayaraanii fil yaqdha guyyaa qiyaamaa na arga jedha rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanarratti ulamaan islaamaa waan jedhan shayxaanni na fakkaachuu hin danda'u jechuun kun hiika lama qaba. Suuraa kiyya ka Rabbi ittiin na uume san fakkaatee san bocatee dhufuu hin danda'u jechuudha malee suuraa nama birootiin ani nabi Muhammad jedhee manaamaan dhufuu ni danda'a shayxaanni. وهذا ما قرر به ابن حجر في فتح الباري Kanaaf ulamaan Islaamaa namni Nabi Muhammadiin manaamaan arge jechuudhaaf qabatama isaanii ka wayta sahaabaan ijaan argan sanii walitti galuu qaba jedhan ka ati manaama agartee wajji. San beekuudhaaf immoo waan sahaabaan irraa himan irraa gabaabsa isinii hima har'a. Qophii jirtanii? Rubayyi' bintu Mucawwidh waan jette, Waan nu ajabe keessaa takkaa waan haga fuula Nabi Muhammad nu ajaa'ibe hin agarre jette bareedina isaanii sallallahu alaihi wasallam. Abaa Hureyraan Nabi Muhammad irraa wayta haasawu yoo Nabi Muhammad achii sitti as bahan ka'anna shamsa xaali'a akka waan aduun sitti as baate fakkaata jedha salawaatu rabbi wasalaamu alaihi. Nabi Yuusuftu irra bareedaa jedha namni gariin. والراجح ما عليه الجمهور علماء الإسلام إر هدون كإر جران نبي محمد يوسف إن شاء بريدا نبي يوسف أوتي شطر الحسن ورسولنا أوتي الحسن كله يوسف يوسف عليه السلام قطعي بريدما أرقتي Nabi Muhammad immoo bareeduma guutuu uffate jedhan. Sallallahu alaihi wasallam. Yuusufiin dubartiin argitee harka of cirte. Nabi Muhammadiin immoo dubartii harka of cirtu takkaa seenaa isaanii hin dhageenye kun akkam yoo ka jettan taate. Nabi Yuusuf bareeduma qaba malee heybaa haga Nabi Muhammad hin qabu. Heybaa jechuun gaachana nama dhiibu ofirraa. Nabi Muhammad bareedina illee itti uffisee Rabbi heybaa yookiin gaachana illee itti uffise Rabbi. Namni fageenyaa yeroo jalqabaaf Rasuula wayita argu ni rifata jedhan. Haa bahu ni sodaata namni Muhammadii wayita argu. Ija guuttatee ijaan Nabi Muhammad ilaaluu hin danda'u Rasuula Rabbi namni awwala wayita argu. Man ra'aahu baciidan haa bahu ومن رآه قريبا أحبه صلوات ربي وسلامه عليه namni fageenyaa laalu nabi muhammadiin hin rifata jedha wayita wal argu rifannoota isa seena namni itti dhihaatee itti maxxane immoo waan haga isaanii jaalatu hin qabu jedha dura dursoo matarraa gadi eegalla rifeensa isaanii irra Rifeensi Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam luuccaa gadi diriiraa of gataa of dadhabaa sanii miti. Walaysa qaxixan rifeensa akka biyyi lammii biyya Afrikaatii fi namoota garii goggogaa sanii miti rifeensa Rasuula Rabbii. Wakaana bayna dhaalika qawaamaa jiddu galeessa Rifeensi isaanii irra dheeratee yeroo tokko tokko qofa ceekuu bira dhaqqaba malee irra baay'inaan rifeensi Rasuula Rabbii gurra kana bira gadi hin ta'u sallallahu alaihi wasallam. Laa yujaawizu shahmata udunayhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi. Yeroo jalqabaatiif osoo Makkarraa gara Madiinaa hin galiin rifeensa gara fuulduraatti gadi filan Rasuulli. Rifeensa isaanii asirra ciisa. Fuuldura kana gadi filan. Duuballee gad jiga fuulduratti. Erga Madiina galan Jibriiltu duubatti illee filinii duratti illee filinii bitaa fi mirga gadi fili jedhee Rasuula Rabbiiti. Sallallahu alaihi wasallam. Rifeensi isaanii gurraacha qulqulluudha. Arrii hin qaban Rasuulli. Irra aakira umriititti arriin muraasni takka itti baate. Arriin Nabi Muhammad bakka afur jirti. Takka calaa anfaqatihi, as jala gartanii bakka kana. As jalaa qaban Rasuulli Rabbii arrii muraasa xiqqoo takka. Afkarroo jettiin Oromoon. Afkarroo. Kana anfarroo jedhanii. Kana immoo afkarroo. Warri afaanii as keessa jirtan hin beeytanii. Kana afkarroo jedhaniin, kana anfarroo jedhanii. Afkarroo kanarraa arrii muraasa qaban Rasuulli. Arriin isaanii lammaffaan asii fi sabgayni yookiin dhabanee bakka jedhan kana lamaan. Asii fi asiin qaban Rasuulli Rabbii arrii. Arrii xiqqoo takka asii fi asiin qaban. Meeqa? Sadi. Afraffaan immoo inda mafraqi ra'sihi, walakkaa rifeensa isaanii bitaa mirga kanarraa arrii xiqqoo takka qaban. Waliigala arrii isaanii sahaabaan bira teettee lakkooftee 18 jedhan, arrii Nabi Muhammad irra jirtu, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rifeensi isaaniitii fi gurra isaanii wayita himtu Aishaan, rifeensa isaanii kana keessaan gurri wayita as bahu ji'a yookiin addeessa dukkana halkanii keessaan as bahe fakkaata. Rifeensa gurraachinaa fi diimina gurraa, sallallahu alayhi wasallam. Wakaana ajla aljabiini aw ajla aljabha. Kallachi isaanii kun ifa bahaadha, miidhagaadha, ifaadha, guddaadhallee. Wakaana kabiira aljumjuma. Buqqeen Nabi Muhammad kana buqqeedhanii rifeensaa fi mataa, buqqeen mataan kun guddaadha Rasuula Rabbii. Akkuma warri saayikooloojii lafa kaa'utti, nama mataa guddatutu hooggansa danda'a jedhan. Obsallee namni mataa guddatu, matama kana guddatu, nama akkasii obsa danda'a jedhan. Hooggansallee nama mataa guddatu danda'a jedhan. Warri kun rifatina, warri mataa xixiqqaa hin rifatina. Rabbi isiniifillee waan kenne qaba. Nama kamiifu Rabbi takkaa nama tokko hin zollomne Rabbi. Wamaa kaana rabbuka dhallaama. Rabbi nama hin zollomu. Akka fedhe uuma malee. Mataa guddatan Rasuulli Rabbi. Rifeensi isaanii wayta yeroo garii salaataaf sujuuda ruku'a bu'an fuuldura kana gadi jiga. Yeroo garii akkana ol deebisan, sallallahu alayhi wasallam. Aggaarri isaanii guddaadha. Aggaarri Rasuula Rabbi. Oromoon kan aggaara jetti. Kanatu nyaara jedhama. Kun nyaara addan beeku amma namni garii. Aggaaraa fi nyaara addan beeku. Nyaara jechuun ka ija keessaa kana. Aggaarri isa gubbaa kana. Rasuulli Rabbii isa kana akka baatii amma dhalatteetti caba malee akkanatti hin diriiru. Bifa kana jira, akkanatti gadi caba. Jidduu aggaara kana jidduutti Rasuulli Rabbii rifeensa xiqqoo takka qaban, sallallahu alaihi wasallam. Nyaarri isaaniillee baay'ee baay'ata jedhan, rifeensi nyaara isaanii baay'eedha. Yoo fageenyaa laalte waan isaan kuulatan fakkaata. Osoo hin kuulatin waan kuulatan fakkaata yoo laaltu fageenyarra. Dhedheeraadha. Baqaqni ija isaaniillee ija gurguddatan Rasuulli Rabbi, iji isaanii gurguddaadha. Ija xixiqqaa miti. Iji isaanii gurraattiin keessaa gurraattii qulqulluu. Adiin immoo xiqqoo hidda diddiimaa qabdi jedhan. Hidda diddiimaan beektanii adii keessatti sun mallattoo gootummaati jedhan. Namni goota, namni gootummaa qabu wanni beekamuun ija isaa keessa ija diddiimatu mallattoo gootummaati. Beekamaadha, taarika keessattis xabii'a banii Adamittis beekama. Rasuulli Rabbii xiqqoo ija diddiimatan keessi isaanii. Funyaan isaanii qaccirraa, aqnal anf, qaccirraa haga qacceetti wal qixa. Xiqqoo bakka hadabaa, bakka asii ol kaatu lafee asirraa tan agartanii, bakka tanaan xiqqoo ol ka'a rifeensi Rasuula Rabbi, funyaan Rasuula Rabbi. Fageenya yoo laaltu yeroo garii aduun bakka tanarraa calaqqisi jedha Rasuula Rabbi. Akka waan nuura asirraa qabu ifa jedhan funyaan isaanii, sallallahu alaihi wasallam. Yoo fageenya laaltu Nabi Muhammadi waan isaan akkan ol jedhanii deeman fakkaata. Yoo bira geettu sababa funyaan dheeratu irraa jechuudha, waan isaan akkana ol jedhan fakkaatedha. Yoo bira geettu isaanii akkanuma deeman bira geetta. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam baay'inaan fuulallee ol hin laalan gara samii. Wayita kophaa jiran qofa ol laalan malee wayita nama bira jiran lafa laalan baay'inaan Rasuulli. Ija keessa nama laalan, sallallahu alaihi wasallam. Boqoon isaanii guutuu. Fuulli isaanii gad diriiraa miti, dheeraa miti. Akka geengoo baatii ji'aa agartanii, baatii bifa san geengoota. Irra bareedaan dhiiraa nama akkasiiti, seera bareeduma dhiiraa keessaa. Bareeduma addunyaan sifaatu jamaali rijaali jedhanii kitaaban adda addaa barreessan jira. Dhiirri dhiira akkamii fa'atu bareeda jedhanii ulaagaa bareedumaa wayita lafa kaa'an, dhiira bifti isaa, akkaataan saayizii fuula isaa geengoo, gara geengootti dabu. Geengoo akkasii maramaa sanii mi bara gara geengootti dabu jechuudha.